Kana hin dhaabbadha. Ta biraa jajjabduu na fiddaa jennaan beekadhu. Lallaalina. Thank you. Ay, maal ilaalle? Boss, welcome. Hin beekne. Aslii ka'ee qaxxaan. Everybody Ka'ee muted, qaxxaan. guys. Ah, Ee Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. mini wal qaxxaan. ka'ee qaxxaan. Maal qaxxaan? Intala Ati gangala. Intala alkoolii shannifaadha. Isheen maal? ችግር የለውም። Haqi gangaladhu. Mucaan maal ta'ee dhaabbate neetwoorkiidha moo ifumaaf dhaabbate akkatti? Ara mataa isaatiin dhaabbattee. Mucaa ajjeefte kan. No, mucaa akkas jee jira neetwoorkiidha moo akkam? Miti neetworkii miti qaxxee deetta. Bilisee koo maayii. Ara abdii. Mucaa ajjeefte bara. Wayniin dhiyyeessa jechuun maal ta'eeti neetwoorkiidha? Ee kunoo siin hin jenne ani baru siin jiru. Mucaa ajjeefte bara. Eessa kuttee ati? Kun dhufee mi'a isa dhageeffachuu jira. Godatti baqantee haftee bara. Ara abdii ati garli Diikaa fireendi qabdaa. dhageeffachuu jira. Garli fireendi qabdaa. Sireen. Narra guddoo malee hin qabu. Narra guddoo. Sugar mommy. Ganna shaniin narra jira. Akkamiree galgala galgal. Galgal galgal. Ishiin nama biraa jaalatti. Anaaf nama tokko wajjin jaalattu. Soddaatiyya. Makkiin soddaatiyyaa beektaa? Bilisee koo my dear. Thank you. Maqaa ishii sitti moo? Ee Artistii. eh? Artistii artistii guuruu fedha. Maaki. Raachuu artistiin namaan dhaqsu jedhanii dhuguma. Ani maalan beeka yommuu mokkoree haadha mokkoree laalu. Ee. Amma goota hayyuu shugguutii waan akkanaa fuudhuu feena. Nu artistii fuudhuu feena. Artistii. Garli friendii koo artistiidha. Goddanyaa maakiiti. Maakiin soddaadha jedha maaki. Ati ka gaaffi friendii qabdu makkiillee fuudhuu feeta. Araani Makkiin gaaffi friendii moo? Hmm? Anna waaqayyo. Makkii sii dhumattee dhaggeeffadhu. Wallaahi jechuun gaaffi friendillee qaba sillee si fuudhuu fedha. Masaanuu feeta makki. Yooman garli friendii qaba yooman jedhamte. Waraanu mooha. Sareeleen nu taphatte ammallee. Abbaa waa darbadhaa rabbi balleessin hawaa kee buufadha. Qiyaamaan buute wallaahi ammallee namoota jedhan. Dhayitanii wal dhungatan, dhayitanii wal dhungatan, ani hin jaalallee qabu, isan dhayitanii wal dhungatan. Wallaahi safuu safuu eeggadhu noo safuu. Safuu. Hojiin taate taata wabi. Akkas gochuu. Wallaahi Wallaa. Raachuun hin deetan. Sinnitu jira malee raachuun hin deemu. Situ nutti naqe. Wal fuudhummaa safuuma ilmoon namaa dhalata yoo wal fuudhan. Yoo wal dhugate maal rakkoo qabu? Safu safu waan hundumaa safu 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 maal nama wal dhungata namuu wal dhungata wal dhungachuu safuudha. Safuu safuu miti. Afaan kee yoo wal dhungatan safuu yoo harma dhungatte rakkoo hin qabu garuu harma yoo dhungatte yeroo waqtii wal dhungate. Wallaa rakkoo. Afaan kee wal dhungate. Itti himee dubartoota keenyatti. Okay, bakka ee taate ta'e. Si makkii ati jaalala malee qabsoo malee jaalala hin beektu jechuu amma sira. Allah waaqayyo. Eh? Wal guyyaa bara. Ibsaa ture. No, no. Waan nuti ergatu kun rabbi isaa ajjeese. Wal fuudhaa rabbi jedha. Wallaa walirraa bareeddanii wal fuudhuu qabdan. Walirraa bareeddanii rabbilleen isan jaalata. Oromoolleen isan waliin isan jaalatti. Innilleen qabsaawa. Atilleen qabsooftu. Rakkoo qabaama. Galatoomaadha. Galatoom yaada keetiif nagaan tura. Adaabdi adaabdi. Nu biraan deemtu malee achi dhaqees jana jirti malee nu biraa deemtes jana jirti malee gara tokkollee hin dhaqxu. Si sobu. Amma jaalala qabdu jechuu amma sina. Gizee nama biraatti sodaattii misi gizee nama bira jiru. Qofa keenya immoo isheetu na rakkisa. Bakka isin sirra si jaalata jechuudha. Isin jaalala lubbuu si jaalata. Erga kanatti jallifte bakka onneen isii guutuun jaalala kan ta'eetiin guddachuu jirtiyyuu. Hin guutamtee. Adaabdi. Okay, gaaffii si haa gaafadhu. Maaliif ati akkanatti uffatte? Intini haadha abdii ilaa maqaa kee jechuudha. Maqaa kee abbaa abdii jedhii maqaa kee qofa jijjiirii malee uffachuu akka barbaadde uffachuu dandeessa mirga kee. Qoyaa dubbisoo na kutakka. Ayi nama. Yoom wal fuutan isan? Isa yoom wal fuutan? Sitti himnaayaa? Gaafa fuula keessan illee Kaayiroo wal fuutan moo Dubaay? Finfinnee. Iyyaan. Ati baqaarra jirta mangistii sodaattan dhuftu. Finfinneetti wal fuuta. Finfinnee wal fuutan. Aruuza guddaa yoo aruuza guddaa godhatanii mi guyyaa sana. Oromoo hundi ni dhufa. Laa waan asiidhaa waan kana bicha. Guyyaa aruuza keetii makkiyyee ati sabboontu waan taate makeup bichaan dibatin. Inni guyyaa sun si dhungachuu fedha waan taate bakka si dhungatan hin qabdu. Nama meeqa guyyaa aruuza isaa makeup dibatee bakka dhungatan dhabee akkasitti gurbaan makeup irraa nyaatee biraa deema. Wallah. Gorora gisee wal dhungatan namni gorora walii liqimsa. Namni gisee wal fuudhu makeup adii dibatee, bulee dibatee, diimtuu dibatee namni gisee wal fuudhu waanuma san walirraa dhungatee wal biraa deema. Makeup callaa dibatiin guyyaa sana. Original ta'ii kootu akkasitti bakka aruuzi keessanillee fataa zanaa jedhee bareeda walla. Hin taane. Ittimi waan akkanaa gorsime gorsi. Waan akkanaa waan biraas gorsi akkas. Dammo isa Waan biraa hundumaa ammallee- safuu jedhu gorsi. Miira keessan galiin ati daqiiqaa 1 teettee miira kee galta. Daqiiqaa 2 teettee miira kee galta. Nama jalaa callifta ammallee yoo namni siin dubbata. Nama jalaa callifta. No, ani hedduu waan hin qaanfadhuu fi yaa kabajuma namaa kabajuma keessa sabaqa. Ati amma takkasi jaaladha jetteeni. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Hayyii nagaatti bulaagaa akkam jirta? Allah Waaqayyo. Nagaatti bulaa isin kaayitanii nagaatti. Ay, meeshaan baan. Jedhi takka bichaa si jaaladha jedhi rakkoo hin qabu. Nagaatti jiru jira moo haa useen baani nagaatti. Wallah. Haadha abdii mangistii. Na. Isii nama Isii yoo ati fuutellee hin qabsoofti malee siin dhattu. Wallaa siin dhattu. Hin qabsoofti. Nama ilmoo garaa qabutti qabsoo keessaa na baafta siin jetti siin dhattu. Maal kiisa inni? ምን አባ ፈለክ አንተ ልጅ ሜራንቲ ወጂን አቺት ናሾሮ ሞጣ ኢንተርኔት ኮማት ይልተ። Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. ማኪ እ Nama biraa fide. Raachuu akkam nagaa Akkam fayyaadha jirta? Jirta? Nagaa keedhaa? Nagaa. Baga nagaatti. Galatoomi sanyii koo. Nama na caqacaqu natti hin fidinaa baay'ee. Ani nama na caqacaqu hin barbaadu. Galee akkasii minaamin jedhee namni nama natti moo nama na caqacaqu natti gashina. Tiqin jibbeen. Ishee asi. Nyaatiin asii masgaabii quba kee kanan fixa lakkii. hin beelay. Iyyaa daqiiqaa nyaatumaa quba nyaatta. Namni achiin hin jiru fidi mee laali nama tokko. Ishi quba nyaata. Ani nama amma hindicha seeroon fidu quba naatteetu na arrabsiista. Quba nyaatiin asli basgaabeer quba nyaatiin. Birris ta'uu nan erga. Maqaaf soddaa. Maa quba nyaatta yookiin immoo nyaannan jettu. Qophaan nyaadha. Maalidha? Amma achi dhaqanii haazaa godhan hin beekan beekan. Hin jiru baqa. Kuna nama lamaa jira amma. Eessa jaruuri madde bar. Nama saddeettu jira kun amma. Hin beekan. Laayi maratu tolchise. Ee. Isa kutanii mee copy link godhaa live na darbeefumaaf. Nama hin jiru Copy link sana godhaa guys. Copy link godhaa. Copy link godhaa fi deema hundi keessan. Homaa rakkoo qabu copy link lee naa gootuu baata rabbiin na eega deema shukuutii teessanii copy link godha. Ana rabbiin na eega deema. Siifillee haa godhan maal rakkoo qabu. Kiyya akka gubatu fedha waan ta'eef rakkoo. Godhaa No. Eenyutu akka gubatu barbaada hoo bismillaahidha. Maaliif hoo maaliif gubata asliyyee? Godhuu didan kaawwan amma copy link nama 400,000 jira copy link 150 qofa jira. Bismillaahi yaa habiibochi. Habiibochi jee Yoo awwaalu dubbadhe kadhattu naan jedhe ifadhe homa jedhuun dhabe. Bareedduu jaarsoo qashtii koo yammaarii geessariin haaroo ta'ee dhufe. Guys, copy link godhaa fi deema. Hundi keessan deema copy link godhaa. Maki. Asli si jaalannaa barii rabbi sin haa jaalatu. Thanks for subscribes. Good day. Bareedduu jaarso. Jirta? Yaa ililli jannataa yaa losha madroonagaa nama shalagee nu wajaalanne bagaa nu wajaalanne. Jee gaamara. Koi! Viidiyoo waraaba jedhee dhabe maal kennite ati sabboontu? Pointiin kee 60,000 leenca kee nagarre maal kennite? Leenca kana kanuma kanneen jira waanuma kanneef akkamiin agarre. Nagarre wallaahi hin dhabe viidiyoo keessallee. Neetwoorkii ta'uu danda'a natti fakkaata. Ana bira neetwoorkiin sirriin turre jesan. Guys, 30 naa kenna. Bombolino. Bombolino አላችሁ? አላችሁ? የላችሁም። Bombolino. እኔ ምስኪን እኔ ምስኪኖች rabbi isinitti haa kennu leenca lama. Maal harka irratti qabdaa jettee. Saartuu. Kana. Thank you. Abdoo. Oromiyaa fi Odaa. Double no. እንዴ intumatte moo hin laxafatte? Nin tumadhe. Mee. Asitti maan tumatire? No, hin tumanne koo haraamaa bar. Haraamaa ani kana nin katabadhe malee. Garuu hadafee ba'usanii miti kun xiqqishonni ture. Silaaniin fedha garuu haraama waan ta'eef dhiise. Gadaan si jaalatu dhiigni irratti illee dhiiga kennuu hin dandeettu tumatu tumatu. Asli boontaa barii ani moo nama boonu argiteen beektu yaa namni akkana miskiineeti. Asli qaalii nama Silkiin nan bilbilamee bara. Yaade yaade. Mimmi jirta? Ah. Warra asirra jirtan ati dhugumaan haraama maal maal dhugaa dubbachuudhaaf ani waan fedhe godhachuu mirgan qaba. Rabbiin anaan gaafata malee isin hin gaafatu soo waan tokko waan hin barbaanne mu godhu haraama waan ta'eef haraamni waa hedduu jira waa hedduu haraami garuu kun haraam callaadha waan namarraa hin baaneefu saniifuu hin godhanne akkasi. Sila haraama ta'uu baate qaama guutuun godhadha. Oromiyaa jecha dabarsiifadha. Alfii sila akkasi. Silaa Gaafa an du'e dhugatti taattuun. San gaafa No, an du'e qaama koo hunda barreeffatta waan akka beera faranjiitti anaa lubbuun jiru osoo hin taane. Wanni naan jee siin gale yoo silaa haraama ta'uu baate, haraama ta'ee jira, amma ta'ee jira. Sila haraama ta'uu baate, dhugaa dubbachuudhaaf asirratti Oromiyaa jeen katabadha. Alaabaa kana asirratti inni daleessifadha. Garuu haraama waan ta'eef godhuu hin danda'u jechuudha dhiise. Kun garuu haraamaa miti. Qalama waan ba'u waan ta'eef haraamaa miti. Yaasin Bob. Obsaa jamaan naa uxa. Uxa. Yaasiniin gaafa inni as jiru beektaa? Een beekan. Guutamaa lakkoofsa hin qabne amma agin Ameerikaa deeme. Maal jechuudha yaa baabaati? Miistiran beeku bakka namni maal jechu ammas? Yaa maal jechu yaa baabaa kiyya? Himi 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 himu kaase. Guutamaa mangisti kiyya qophii gurguree toofii yoo qabu. Eh? Maal na gaafataa jirta? Qoy. Namjattiin qilleetaa sun hin jirtu mee qoy ilaalla. Hin jiru isa. Hin jiru. Guutamaa mangistii kiyya. Gurbaan ta'e qabu argitee mire maki. Ani gisee durriyyee gaddaa jala dhaabbadhuu siin jedhu abbaa kiyya natti hinaaftee na jala ta'e argitee? Itti mijaa'u namni tokko guyyaa takkatti live kanarratti hin dhufne jechuun immoo ta'e qabu jechuudha miti asli. Maaliif ta'e itti mijaa'u ta'uu itti mijoone ta'uu danda'a yookiin immoo busy ta'e ta'uu danda'a. Maali gura dubartii hindii jana janaa jira jetti goonaatitti waa himaa jira. Dubartii hindii waliin jira ta'e. Maal rakkoo qabsiisuu maal? Maa jechuun? Huma? Isin uummata Oromoo itti barreessitanii jirtan, itti barreessitanii dhugumaan barreeffama keessan arkee asliin siyaamuuf jira jettanii yoo hin dhufne, namni barreeffama sabaa ilaaluu qaba. Barreeffama uummataa ilaaluu qaba. Miira uummataa to'atuu qaba. Uummata dhaga'uu qabaan ja'a. Asirratti garuu wanta gajaa. Barreessitaniiti hin laaluu. Okay. Ta'u godha ta'e. Seen qabuutiin jedhee barumsa keessi wayya dhiisi jaalaluma kana meetitti yaabu hin dhaqqabda. An jaalali yoomiin eegala, an jaalala hin jaaladhu bara. Garuu jaalalti ifiif na jaalataa jirti malee an jaalala hin jaaladhu. Akkas hin jaamuu naan jaal namoonni gurguddaan an jaalala hin jaaladhu hin jedhanii naan jaal. Saniifuu dhiise malee an jaalaa fi an xiqqishoo. Bombonnoo takkaa fi 10 naa kennaam. 10. 10 10 10. Giiftii biraa 10. Waan 10 takka. Mana abbaa kan lakke አንተ ልጅ beera hindi wajjin achitti naa shoron motta intarneetii kophaa dhiifte. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Maakii. Nama biraa fide. Raachuu akkam nagaa Akkam fayyaadha jirta? Jirta? Nagaa keedhaa? Nagaa. Baga nagaatti. Galatoomi sanyii koo. Nama na caqacaqu natti hin fidinaa baay'ee. Ani nama na caqacaqu hin barbaadu. Galee akkasii minaamin jedhee namni nama natti boo nama na caqacaqu natti gashina. Tiqitiqiin jibbeen. Ishee asi. Nyaatiin asii masgaabee quba kee kanan fixa lakkii. Hin beelay. Iyya midhaan nyaatu maa quba nyaatta? Namni achi hin jiru fidi mee laali nama tokko. Ishi quba nyaata. Ani nama ama hindicha yeroon fidu quba naatteetu na arrabsiista. Quba nyaatiin asli basgaabeer quba nyaatiin birris ta'uu nan erga maqaaf soddaa maa quba nyaatta yookiin immoo nyaannan jettu qobaa nyaatta maalidhaa? Aboo egzaa. Kana hin dhaabbadha. Ta biraa jajjabduu na fiddaa yennaan beekadhu. Lallaalina. Thank you. Ay, maal laalle. Meeku. Boss. Welcome. Hundeen. Aslii ka'ee qaxxaame. Amma Ka'ee qaxxaame. Ee Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. ka'ee qaxxaame. Maal qaxxaame? Intaraanik. Ati gangala. Intaraanik boonnaa shannifaadha. Ishee maal? ችግር የለውም። Ati gangaladhu. Mucaan maal ta'ee dhaabbate neetwoorkiidha moo ifumaaf dhaabbate akkatti? Ara mataa isaatiin dhaabbattee. Mucaa ajjeefte qaba. No, mucaa akkatti jee jira neetwoorkiidha moo akkam? Miti neetworkii miti qaxxee deetta. Bilisee koo maakii. Mucaa ajjeefte bara. Wayni dhiyyeessan jechuun maal ta'eeti neetwoorkiidha? Ee kunoo siin hin jenne ani baru siin jiru. Mucaa ajjeefte bara. Eessa kutte ati? Kun dhufee mi'a isa dhageeffachuu jira. Godatti maxxantee haftee bar. Haadha abdii ati garli Isa fireendi qabdaa. dhageeffachuu jira. Garli fireendi qabdaa. Jireenya. Narra guddoo malee hin qabu. Narra guddoo. Sugar maamee. Ganna shaniin narra jira. Akka miree galgala galgal. Galgal galgal. Ishiin nama biraa jaalatti. Anaaf nama tokko wajjin jaalattu. Soddaatiyya. Makkiin soddaatiyyaa beektaa? Bilisee koo maayidir. Thank you. Maqaa ishii sitti moo? Ee Artistii. eh? Artistii guuruu fedhe. Maakii. Raachuu artistiin namaan dhaqsu jedhanii dhuguma. Ani maalan beeka yommuu mokkoree haadha mokkoree laalu. Ee. Amma goota hayyuu shugguutii waan akkanaa fuudhuu feena. Nu artistii fuudhuu feena. Artistii. Garli fireendii koo artistiidha. Goddanyaa maakiiti. Maakiin soddaadha jedha maakii. Ati ka gaardi fireendii qabdu makkiillee fuudhuu feeta. Makkiin Araanii gaardi fireendii moo? Hmm? Anna waaqayyo. Makkii sii dhumattee dhageeffadha. Wallaahi jiraachuun gaardi fireendillee qaba sillee si fuudhuu fedha. Masaanuu feeta baarraa makkii. Yooman garli fireendii qaba yooman jedhamte. Waraanu mooha. Sareen nu taphatte ammallee. Abbaa waa darbadhaa qabsiisan balleessin hawaa kee buufadhaa. Qiyaamaan buuse wallaahi ammallee namoota jedhan. Dhayitanii wal dhungatan. Dhayitanii wal dhungatan. Ani hin jaalallee qabu. Isan dhayitanii wal dhungatan. Wallaahi. Safuu safuu eeggadhu noo safuu. Safuu. Hojiin akkaateen ta'a mami. Akkas gochuuf. Wallaahi. Wallaahi. Raachuun hin deetan. Sinnitu jira malee raachuun hin deetan. Situ nutti naqe. Wal fuudhummaa safuuma ilmoon namaa dhalata yoo wal fuudhan. Yoo wal dhugate maal rakkoo qabu? Safuu waan hundumaa safuu maal kana wal dhungata namuu wal dhungata wal dhungachuu safuudha. Safuu miti. Afaan kee yoo wal dhungatan safu yoo harma dhungatte rakkoo hin qabu garuu harma yoo dhungatte yeroo wal dhungate. Wallaa rakkoo. Afaan kee yoo wal dhungate. Itti himee dubartoota keenyatti. Okay bakka ee taate taa'ee. Si makkee ati jaalala malee qabsoo malee jaalala hin beektu jechuu amma sira. Allah waaqayyo. Eh? Wal guyyaa bara ibsaa no waan nuti ergatu rabbi isaa jeessa. Wal fuudhaa rabbi jedha wallaa walirraa bareeddanii wal fuudhuu qabdan walirraa bareeddanii rabbilleen isan jaalata Oromoolleen isan waliin isan jaalatti. Innilleen qabsaawa atilleen qabsooftu. Rakkoo qabaama. Galatoomaadha. Galatoom yaada keetiif nagaan tura. Adaabdi Nu biraan deemtu malee achi dhaqees jana jirti malee nu biraa deemtes jana jirti malee gara tokkollee hin dhaqxu. Si sob. Amma jaalala qabdu jechuu amma sila. Gizee nama biraatti sodaattii misi gizee nama bira jiru. Qofa keenya immoo isheetu na rakkisa. Bakka isin sirra si jaalata jechuudha. Isin jaalala lubbuu si jaalata. Erga kanatti jallifte bakka onneen isii guutuun jaalala kan ta'eetiin guddachuu jirtiyyuu. Hin guutamtee. Adaabdi. Okay, gaaffii si haa gaafadhu. Maaliif ati akkanatti uffatte? Intini haadha abdii ilaa maqaa kee jechuudha. Maqaa kee abbaa abdii jedhii maqaa kee qofa jijjiirii malee uffachuu akka barbaadde uffachuu dandeessa mirga kee. Qoyaa dubbisuu na kutakka.